akkam nagaa keessanii egaa gaaffii asirratti argitan kun immoo akkas jedhaan dafeetiin narraa ba'aa qorichi isaa hoo maalii jedha gaajji rakkina barreeffama qubee jijjiiruu keetiif rakkina qabu sirraa si dhiisneerra garuu qubee kee yeroo barreessitu kana booddee xiqqoo isheerraa ilaalaa barreessi egaa maaltu wanti kun akkasiin mudatu godha egaa yoo maal goone immoo wayyaa kan jedhudha egaa dafee namarraa ba'uun kun yeroo baay'ee sammuu wajjin wanta wal qabatudha naaf yeroo baay'ee xiinsammuu keessan irrattidha kan isin hojjechuu qabdan egaa hin fedhitti namoota addaniif immoo sheerii gochuu keessan dagatina wantoota hin fayyada jedhee yaadu sinittiin hima jechuudha sheerii gochuu keessan koomentiif yaada qabdan kaa'achuu keessan hin dagatina egaa premature ejaculation yookiin immoo dafee namarraa ba'uun kun yeroo baay'ee anxiety yookiin immoo dhiphina isin yaaddoo isin jalqaba fudhattanii dhaqxan fakkeenyaaf nama kana nan gammachiisu immoo akkam turuu hin danda'a jedhu sammuu keessan keessatti yaaddanii dhiphina sana qabattanii gaafa dhaqxan wanti sun sin mudachuu danda'a ni kan biraan immoo stressii yoo qabaattan jalqabuma dhiphina keessa yoo jiraattan wanti kun sin mudachuu danda'a ni kan biraan egaa haasa'uu dhabuu hiriyaa keessanii yookiin haadha manaa keessan abbaa manaa keessanii wajjin haasoftanii wanta kana hiikuu dhabuun illee gara dhiphinaatti ijaarsa lafa sinoofuuf wanta ta'uu danda'an keessaa tokkodha jechuudha amantaa wajjin wal qabatee aadaa wajjin wal qabatee wanta kana iddoo isin laattan sodaan qaanii qabaachuu waa'ee walqunnamtii saalaa irratti qaanii qabaachuu sodaa qabaachuu egaa aadaanis amantiinis sababa jiruuf jechuudha wanti kun illee sammuu keessan irratti miidhaa ni qabaata daftanii akka xumurtaniif yaaddoo keessa akka galtaniif waan sin gochuu danda'an keessaa tokkodha jechuudha akkasii mudatu warra godhan keessaa masturbation kan jennu yookiin ijoollee dhiiraa yeroo baay'ee warra yeroo dargaggummaa keessanii harkaan ofirraa baasuu wanta sadha yeroo gootanitti dhiphina keessa taatanii sababa gootaniif namni natti dhufuu baate sababa jedhuuf dafee wanti hundi keenya beeknudha jaateefini dafee akkas godhuun qaba jettanii dhiphina keessa jaatataniif suni egaa barsiifatni suni fudhattanii gara yeroo riileeshinii yookiin yeroo durbaa wajjin wanta kana keessa galtanillee akka kun sin mudatuuf sababa ta'a jechuudha. Maal level of imbalance testosteronii keessan normaalii ta'uu dhabuudhaan akkasumas illee maatii irraallee fudhachuu dandeessu jechuudha genetically maatii keessan irraallee wanta kana carraatti dhaaluu dandeessanii qabaattu jechuudha egaa furmaanni isaa maal ta'uu danda'a maal gochuu qabna kan jedhamu viidiyoo itti aanutti sunii qabadhee dhufa maaltu nu gargaaruu danda'a kan jedhu egaa ijoollee dafanii ofirraa baasuun isaa mudatuuf furmaanni isaa maalidha kan jedhamu egaa qorichis ni jira wanti isin gorsus ni jira agarsiif sheerii gochuu keessan dagatina koomentii gochuu keessan dagatina kun Liban Pharmacy